Irraanfatameef yaadatamee gidduu riqicha hamaatu jira. In irraanfatamte taanaan firuma keetu ilma eenyuutu ammatti jedhe. Irraanfatamte taanaan firuma kee abbaatu ilmaan የማን ልጅ ነህ አንተ jedha. Hin yaadatamte taanaan zariin kee kan wal hin beeknetu aaggotee እኮ ነው jedha. Ergaa ganama kana fudhattee galta, Waaqayyo hin yaadatamta siin jedha. Biddeen nyaattu nama baay'ee si gorsa. Biddeen siin bitu malee. Irra deebi'u isheen ma. Nama biddeen namaa bitutu hin jiru malee. Namni biddeen nyaadhu lafa kanarra guutuudha. Namni mataa kee filadhu jedhu baay'eedha. Nama saamunaa mataa bitutu hin jiru malee. Lafa kanarraa kan gurgurame makiinaa miti. Hin gurgurame, hin bitame. Allaqe hojiidha kun. Kan gurgurame mana miti. Hin gurgurame, hin bitame. Kan gurgurame namaaf rakkina fide dhugaadha. Kan gurgurame namatti rakkina fide dhugaadha. Fakkeenyaaf, warri dhugaa kee gurguran makiinaan bitatan, iddoo awwaalaa bitatu. Yihuudaan Yesuus Kiristoosin gurgure, cashieriin birrii fuudhan, iddoo awwaalaa bitan. Irran deebi'aa. Yihuudaan Yesuusin gurguree birrii tarakkabe, warri birricha fuudhan immoo iddoo awwaalaa bitan. Har'as waa tokko sitti hima, karaa kanarra warri dhugaa kee gurguran lafan bitatan, makiinaan bitatan, niitiin fuudhan, jireenyan argatan. Garuu fudhadhu ergaa keeti. Ati yaadatamta, isaan iddoo awwaalaa bitatu. Makiinaa Waaqa sagalee hin qabu, hin huursu, emeliin caabu, silkiin dawwalu, karaa ati hin beekne dhiisee karaa hin beekamin cabsee dhufa. Arrabsoo lamatu jira. Wallaalaa yoo si arrabse dhaabatee nama si qoccolaa deema. Beekaa yoo si arrabse sitti fe'ee si biraa sokka.